Kun barnoota qubee afaan Oromooti. Qopheessee kanneessu Qannoo Biraanuu. Viidiyoon kun kan qophaa'eef namoota afaan Oromoo dubbatan garuu dubbisuuf barreessuu hin dandeenye dabalatee namni afaan kana barachuu barbaadu akka dhimma itti ba'uufidha. Kanaaf yeroo dura keenya jiru keessatti viidiyoon kun kutaa garaagaraatti qoodamee bifa walitti fufiinsa qabuun qophaa'ee tooraan waan dhiyaatuuf dhaggeeffattanii akka dhimma itti baatan jechaa har'a kutaa jalqabaa waliin ilaaluu eegalla. Qubee afaan Oromoo. Qubee jechuun maal jechuudha? Qubeen mallattoo sagaleewwan bakka bu'ee dubbatu jechuu dandeenya. Akkasumas qubeen mallattoo afaan tokko ittiin barreeffamee namni quunnamtiidhaaf dhimma itti ba'udha. Afaan Oromoo qubee qeenxee 26 fi cimdii 7 waliigala qubee 33 of keessaa qaba. Mallattoolee gabatee irratti mul'atan kanaan wal beektu jedheen abdadha. Mee mallattooleen kun afaan Oromoo keessatti sagalee isaan bakka bu'an waliin haa dhageenyu. A, Ba, Ca, Cha, Da, Dha, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, Nya, O, Pa, Pa, Qa, Ra, Sa, Sha, Ta, Tsa, U, Va, Wa, Xa, Ya, Za, Ja. Isaan kun qubee afaan Oromoo jedhamu. Qubeewwan qeenxee fi cimdii. Qubee cimdii warra jedhaman Cha, Dha, Nya, Pha, Sha, Tsa, Ja. Qubeen afaan Oromoo akkaataa sagalee isaaniitiin bakka lamatti qoodamu. Isaanis qubee dubbachiiftuu fi dubbifamaa jedhamu. Qubee dubbachiiftuun sagalee ofii isaanii kan qaban yeroo ta'u, dubbifamaan garuu sagalee ofii isaanii kan hin qabne dubbachiiftuu waliin sagalee uumuu kan danda'anidha. Qubee dubbachiiftuun baay'inaan 5 yeroo ta'an, isaanis A, E, I, O, U. Sagalee. Qubee dubbachiiftuun sagalee ofii isaanii qabu jenneerra. A, E, I, O, U. Akkuma kana immoo qubee dubbachiiftuun dubbifamaa waliin walitti yommuu dhufan sagaleetu uumama. Fakkeenyaaf qubee dubbifamaa maa fi aan walitti yommuu dhufan sagalee maatu uumama. Naa fi aan walitti yommuu dhufan naatu uumama. Baa fi aan walitti yommuu dhufan baatu uumama. Raa fi aan walitti yommuu dhufan raatu uumama. Ma, na, ba, ra kan jedhaman sagalee yeroo ta'an kan uumamanis qubee dubbifamaa fi dubbachiiftuudhaati. Akkuma kanaa laa fi aan walitti yommuu dhufan laa, maa fi uun walitti yommuu dhufan sagalee mootu uumama. Baa fi oon walitti yommuu dhufan bootu uumama. Naa fi aan walitti yommuu dhufan sagalee naatu uumama. Laa, muu, boo, naa kan jedhaman sagalee yeroo ta'an kan uumamanis qubee dubbifamaa fi dubbachiiftuudhaati. Qubee dubbifamaa ba'anii qubee dubbachiiftuu gosa garaagaraa waliin walitti yommuu dhufu sagalee garaagaraatu uumama. Fakkeenyaaf ba, be, bi, bo, bu. Isaan kun sagalee yeroo ta'an kan uumamanis qubee dubbifamaa ba'aa fi dubbachiiftuu gosa garaagaraa irraati. Asirraa kan hubannu sagalee qubee dubbifamaan qabaachuu qabu kan murteessu qubee dubbachiiftuu ta'uu isaati. Akkasumas qubee dubbifamaan sagalee ofii isaanii kan hin qabne ta'uu asirraa hubachuu dandeenya.
haaluma kanaanii qubee dubbifamaa kan biroo fi dubbachiftuu gosa garaagaraa waliin sagalee garaagaraa ni uumama. Gabatee irratti akkuma mul'atu sagaleewwan kun kan uumaman qubee dubbifamaa fi dubbachiftuu gosa garaagaraa irraati.